أيوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من فاز قدوس إنك بدو وراكم. أمبار كيسان عند بعض جدري والله يسمونه باي بيزي سرابا باي بيزي وانندرو. بيزي تانا مرة كو كبري مشغولا دايم مالي. باقي. أولي مسمى مكاهو ريشاتنا أولي مسمى زرجرا. وتوقفوا. جدي أسمع جالا ناتوري أكني فيو ستاني ما ولي أسمع جالا تورتاكني فيو ستاني ما. itu afur hamadan jere ba fato kamiti namni yesus faisa da yada simbira kita sani ara galbatan len jiru aye yada rafago dandi da barrafago akektu gala sirri rabbin qofa gabbarta waan takkan seenu shirri imala karaa dheeraa mana jireenyaa ciiftu musliimaaf quraanni ifaadha akka biiftu guyyaa keenya bareechee dogoggora nu tiksa dukkana daangaan qabne nurraa saaqee nuuf ibsa soorata qalbiif qaama abbaa dhabeessaaf dhabaa kan adda hireen beekne yoomuu laafa fi jabaa kan gubboo hin eeyyamne barsiisuuf ta'ee baruu ani hin dhageenye takkaa quraana malee garuu duraan diinii barachuun gatii nama baasisa beelaaf dheebuun waddamtee namaa gassi taasisa eeyyen qe'ee fi maatii gattee fagaatta manaa baate harka namaa eeggatta barsee waan qabne taate halkan rooban coolla'aa guyyaa aduun si ulaa argattu garaa nyaattee yoo dhabde gabuu bulaa daartee uffata dhabda kopheen miilaa si dhumtee qaamatu madaa baasa xiqqaaf guddaan si tumtee akaayyedha nyaanni kee filatteen beektu coomaa darasaa nama galaan guyyaan hundu Thomas gahan dafqa itti cobsanii utuu rakkoon hiddituu ciniinnachaa obsanii masjiidni dhiyoon jiru fagoo deemaa turanii duraan diin rabbii baruuf lilmoon dhagaa uranii amma garuu fedhii qalbii guunnee fi fillee nyaannee uffannaa hayyuu qe'ee nu jiru irraa baruu tuffannaa masjiidni ijaaramee ollaa nama marattu gandi kee muluun sheekaa teessee irraan barattu halkan guyyaa nun joorsu fedhii qabaannan baruu bilbila chaarjii guunnee dadhabnaa sammuu qaruu roobaaf aduun nun argu mee maal nutti hanqisee dhaloota ammaa garuu maaltu baruu rakkisee utoo masjiidaaf sheekni mana jala nu jiruu wallaalummaan marfamnee nutti nadhaa hin jiruun abbootiin amantii warri daandii garsiisu biyya keessa taa'anii biyya alaatti barsiisu. Tiknooloojiin guddatee bakka kanaan nu geessee bilbila kee banattee qaraata mana teessee carraa amma argame waltaanee jabeeffannaa aappii garaagaraa irraa quraana dhageeffannaa oolma'oota addunyaa kan dur hawwinee dhabne har'a googil keessatti sagalee isaanii qabne kan akka Dr. Zaakir duraan gurraan dhageenye amma bilbila qabnu laayiviin irra geenye hundi namaan argatu carraa barsiisuuf baruu nama ufii jaalateef arjooma rabbi garuu gaaddisni garee shahaadaa wallaalaa meeqa qaree kan wangeela ofii hin beekne meeqa dhufe irraa baree amallee salisaatii adeemaa gara duraa beekumsaan wal utubaa rakkina keessan furaa seenaa gaarii hojjettan kan dhaloonni illee dhaalu kan miidiyaaf lafallee dhufee isin haalaalu iddoo raqaa baqadhaa dhugaadhaaf cabaa kufaa warri dhugaan hin galleef sichuu hubatee dhufaa. Burqaadha isin yoomuu kan hin goyne tasumaa bakki xurii wallaalaa itti miican asuma eeyyen nama ufii jaalate qajeelcha daandii dhugaa gariin cubbuu hojjetuuf hirriba dhabee mugaa meeqa sammuun hadoodee araadaddaan qabamee hin galaaf otoo eegan achi buuteen dhabamee adda baasuun rakkisee dhandhama loomiif dammaa mana haraqeen jiru muraasni yoona amma waan uumameef wallaalee kan yoonaa nyaatu irbuu harki caalu har'allee waldaaf charchii sirbu addunyaa bultee badduun kan jijjiirtu qaamuu fi wallaalli siin taphate galmee san koottu cufi hundi namaa musliima yoo haadha garaa baatu daandii jallaa adeemuuf kiristinnaa maakaatu yahudan tiiksee hoolaa fiilmii hojjechuuf gobdee yesus fannifne jettee madaqootee na sobdee nama ijaan mul'atuun waaqa jechuun quuftanii siidaan gootaa dhaabbataa fannirraa hombuuftanii osoo waaqayyoon ta'ee seexanni fuudhee qoraa waaqni saallisaa dhiira akkuma keessan horaa naan galle dubbiin keessan gadi buusee ol baasee waaqayyoon ijaan argee eenyutu suuraa kaasee ergaa yesus barsiise hiikni isaa sharafamee dhiiga isaatiin nu bite qaamni isaa garafamee jettanii yoo wal sobdan sammuu maaltu amanaa
waaqni ajjeesa malee in du'aaree namana waaqni kiyyoo diinatiin takaalamee kufama kan boru firdiif eegan namaan itti tufama waaqni waaqummaan isaa yahudotaan nyaatama kan nama baatu isaa waaqni kirriin baatama yesus ufiifuu nama hin baatinaa mormatti ergamaa israa'eliif hin galinaa ormatti yaa abbaa kiyya jedhee yesus waaqan gaafanne aangoo rabbirraa fuudhen du'aa lafaan kaafanne waaqni silaa maatidha hin cufatanii hulaa gaafa hafuurri rafu ilmatu eegaa bula sadi baay'isuu tokko deebi'ee tokko ta'a firaakshiiniin herreegaa dhuma keessan gaaga'a abbaaf ilmi wal keessaa gooftummaa walii hirti eega cubbuu laayixanii haati hoo'eessa jirti waaqni sadi wal keessaa mana tokko galanii waaqni dhalcheen dhalatu keessan ilmoo dhalanii soba balleessuuf malee anjibba labsaan jiru dhugaan hadhaa'uu mala liqimsaa kaayaatiru dhiifama sin gaafadhu qabaa waanan balleessee walaloon tiyya kunoo gara xumuraa geesse haguma wallaala koo ergaa qabu tarreessa dhalootaaf galaa jiru walaloonan barreessa kalee harkaan barreesse cobsee qalama kiyya har'a sin dhageessisuuf kunoo sagaleen iyya ergaa kiyya xumure amma sin dhageeffadha dogoggora qabaannan gorsaana sirreeffadha galatoomaa hundinuu xiqqaaf gudda soon jenne assalaamu alaykum amma ikisiif kenne وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته